Gurbaan gama kaanirraa immoo gama kaanirraa guyyaan baallamaa waan بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم ما بعد. Obboleen kiyya، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hunda keessanuu bakkuma jirtanitti Rabbi سبحانه وتعالى nagayaa fi rahmanni Rabbi isin bira haa jiraatu. Bakka jirtanii nagaya naa ta'a jechaa, kun gartee seenaa ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام nuuf odeessan mata duree jiru jalatti guyyaa har'aan tanaa mee seenaa takkan isin taphachiisa. Seenaa ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام osoo lubbuun jiranii nuu himan. Dura irratti gama seenaa osoo hin seenne dura, ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام waan dabre tokkorraa, waan tahe tokkorraa, oduu duriirraa gartee nuuf odeessee, gaaf tokko waan akkanaatu tahe jedhee seenaa takka nu odeessee, seenaa sanarraa akka waa barannuuf ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام nuuf himuun isaanii maal of keessatti qaba? Tokkoffaa, gartee akka seenaan tuni waan guddaa irraa barachuu qabnu, jiruu teenya keessatti gartee barumsa gahaa akka irraa fudhachuu qabnu seenaa tanarraa hubannaa jechuudha. Maaliif jennaan, ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام seenaa nuu himuuf gartee dirqama hin qabu. Ergamaan Rabbi nu ajajuu yoo waan takka barbaade, inni gartee وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Wanni afaan isaanirraa bahu hundinuu, ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام waan fedhii isaanirra dhaabbatee gartee nu ajajuu hin qabu, waan fedhii isaarra dhaabbatee irraa nu dhorku tokkollee hin qabu. Silaa gartee wooma akkanaa dalagaa, takkaa waan akkanarraa fagaadhaa nuun jee gahee ture ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام. ولكن garuu nabi Rabbi gaafa lubbuun jiran sahaabaa isaatiif oduu durii warra Bani Israa'el, warra nu dura dabre, ummata nu dura dabre keessaa seenaalee takka takka kaaseeti ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام akka waa irraa barataniif ergamaan Rabbi himuu ture duba. Mee guyyaa har'aan tana seenaa takka fudhanneeti mee wajjin laallu, obboleeyyan kiyya. Seenaan tuni waan gartee nuti hedduun keenya laaffisnee yeroo ammaan tanaa daleenu. Badii takka gartee ta nuti tuffannu, hattaa gariin keenya badii tana inuu baditti hin beeknu. ولكن garuu seenaa tana keessatti nabi Rabbi عليه الصلاة والسلام namni muslimaa tokko badii tanarraa akka fagaachuu qabu, akkasuma baallama gartee guutuu akka qabu, badiin sunillee waan biraa osoo hin tahin gartee liqii waan ja'anirraa akka fagaachuu qabu. Yoo lubbuun gartee dararaan dhuguma san rakkattee gartee liqitti seente malee, waan liqiin ta'erraa akka fagaachuu qabdu seenaa tanarraa barra duba. Nabi Rabbi عليه الصلاة والسلام hadiisa sahiha Bukhaarii keessatti Abbaa Hurayrarraa dhufee ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام akkana nuun jedha. أنه ذكر رجلا، ergamaan Rabbi gurbaa tokkorraa kaase duba oduu. Inni sunuu gartee كان من بني إسرائيل، ummata Bani Israa'el nu dura dabreerraa kan ta'e duba. سأل بعض بني إسرائيل، nama waliin jiraatu Bani Israa'el irraa kan ta'e nama biraa gartee أن يسلفه 1000 دينارا، nama tokko ka gartee akkuma isa Bani Israa'el yeroo san keessatti jiraachaa turanirraa nam tokkorraa qarshii diinaara gartee 1000 akka isaa liqeessu nama tokkorraa liqii kadhate duba. Gurbaan liqii gaafatame kun duba isa liqii gaafate kanaan akkana jeen: "ائتني بالشهيد." Egaa qabeenya sii kennuu deema, leecalloodha. Dubbiin gartee dubbii maallaqaati, qabeenya guyyaa keessaa lafaa haatee gartee siin kenninee ilmi namaa namaan jechuun mala. Tanaafuu "ائتني بالشهيد", ragaa naa fidii jeen duba. Nama tokko, nama sadaffaa kan anaa fi ati jidduutti gartee ragaa nuuf ta'u nuu fidii jeen. فقال, gurbaan dubani je'een jaargamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام: "Ani gartee naman shahiidummaaf ragaafillee dhiyeeffadhu hin qabu. كفى بالله شهيدا, ani ragaan kiyya Allaha naa ta'uu jaaladhe. Aboo, an ragaa biraa hin dhiyeessu. Rabbiin anaa fi ati jidduutti ragaadha. Naa liqeessi diinaara 1000." Hayyeegaa, nama ragaa eega hin qabaanne Rabbii godhatte, ani Rabbiin ragaa anaa fi atiifillee ta'uu jaaladhe jee. Gurbaanis immoo gartee waan lammaffaa irraa barbaade sunis "ائتني بالكفيل", nama tokko yoo ka gartee eegan sii liqeesse booda biyya tanarraa baatee deemte, takkaahuu gartee duute, aakiramte, ajallisitti dhufee, nama tokko wakiila kee ka bakka kee bu'ee gartee ani qabeenya kana boodarraa fudhadhu, "ائتني بالوكيل", nama sirraa bakka bu'u wakiila tokko naa kennii jeen duba. Nama firaallee haa ta'u. Faqaala gurbaan gartee liqeeffatu kun ajaa'iba qabaa ni jeen ammallee kafaa billaahi wakiila. Rabbiin kiyya gartee wakiila naa tahuu aboo an isa filadhe Rabbumaan naaf wakiilaa jee duba. Yoonin si haade yoo ajalli Rabbii natti dhufelle Rabbiin kiyya akka gartee qabeenya kana narraa kafalu jeen. Gurbaan liqeessulleen Rabbiin akka wakiila isaaf tahu jaaladhe jeen duba. Eega atuu wakiila Rabbii filatte anuu jaaladhe hoodhu diinaara 1000 kana je'ee guyyaa dhawatanii guyyaa akkanaa baallama baatii akkanaa irratti nin fide je'ee maqaa dhahee akkasitti gurbaanis isaa liqeesse duba. Qaala fasadaqta fadafa'ahaa ilaa ajalin musammaa yeroo takka yeroo dhawatan san irratti liqii san kenneef duba. Fakharaja fil bahri gurbaan liqii fudhatee amma gartee kara baharaa deeme. Jidduu ganda namticha maallaqa isaa liqeesse kanaafi inni maallaqa liqeeffate gandi isaa jidduu kana gartee bahara tokkootu jira. Eega dhufee gartee qabeenya irraa liqeeffate booda gama doonii yaabbatee ganda isaatti achi tarkaanfate gurbaan maallaqa liqeeffate kuni duba. Eegana haajaa isaa itti bahee gartee ilmaaniifis waa bitee eega gartee guyyaan deeme booda yeroon isaan maqaa dhawatan ka maallaqa kan ittiin sii deebise je'een suni itti gahe duba. Gurbaan gartee amma gama namtichatti as deebi'uudhaaf fakharaja fil bahri yaltamisu markaban yarkabuha. Markaba doonii takka gartee guyyaa baallamaa sun geenyaan doonii yaabbatee ittiin gama ganda gurbaa liqeesseef san dhufu doonii barbaada gartee guyyaa san ganamaan lafaa ka'ee doonii barbaada seene duba. Yuqaddimu alayhi ajalahu alladhii ajjalahu. Gartee liqii guyyaa dhawatanii guyyaa godhatanii guyyaa sanirra liqeesseef san baallama isaa guutuudhaaf ganamaan lafaa ka'ee doonii barbaadu seene duba. Duba akka dingataa tahee guyyaa san ja'a nabiin alayhi salaatu wassalaam falam yajid markabaa doonuma takka subhaanallah gaafa ati haajamte akka malee hin agarreeti gaafa akka malee haajaan sitti jabaatte bar waa garii afaanuma isiituu wallaaltaa wooma yeroo taan gartee ati nagayaan gartee dooniinis maallaquma keetiin korteetuma deemtu yaabbiin numa jirtu wanni yaabbatan gartee gaafa haajaan dhufte yeroo garii rabbiin qadaraaf waan akkanaa godhatu gurbaan markaba yaabbatu inuma dhabeewu amma yaadda'uu seene duba baharri kun dheeraadha gartee daakee gama ganda gurbaa kanaa dabaluu hin danda'u maalin ta'a jedhee xarafa gartee baharaa taa'ee yaadda'uu seene duba eeganaa yaanni tokko isaa dhufe fa'akhadha khashabatan fanaqaraha hundee gartee mukaa muka tokko hundee isaa ka goggoge xarafa baharaatirraa fudhatee gurbaan gartee maallaqa deebisuu deemu kun eega markaba dhabeefu fanaqarahaa jee nabiin alayhi salaatu wasalaam jidduu mukaa san ni uree jaa muka gartee hundeen mukaa heddi takkaahu yeroo ni goggoge ni jabaataami jidduu san dhooseeti muka guddaa kana jidduu dhoosee fanaqarahaa fa adkhala fiihaa alfa diinaara 1000 gurbaaf deebisuu manaa bahe san achi keessa kaayeeti eeganaa hoo wasaxiifatan minhu ammallee dabdaabbee takka gartee waraqarra barreessee aboo anaa ebaluu fi ebaluu baatii guyyaa akkanaa gartee maallaqa tokko naa liqeessite maallaqa qarshii diinaara 1000 Sonuu gartee gaafa naa liqeessitu san iitinii bishahiidi naan jettee gartee ragaa fidadhu naan jennaan an ragaan kiyya Allaaha siin jee atillee ragaan keenya Allaaha ta'uu jaalattee kafiila nama sirraa bakka bu'u fidadhu naan jettee Allaahan naaf haa ta'u jennaan narraa hillee qeebaltee arra guyyaan gartee itti sii galchuu geenyaan akka dingataa gartee bahara doonii yaabbadhuun dhabeeti gartee hadaraan kun yoo si gahe anaatu maallaqa kana sii erge je'ee dabdaabumarra barreessee muka kana jidduu gartee maallaqa wajjin kaahe jaa nabiin alayhi salaatu wassalaam. Mee dhageeffadhu seenaa ajaa'ibaati subhaanallah. Nabiin rabbi akkumaan si hime sani yoo waan nu barsiisu qabaate silaa nu ajajuu hin qabu ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam. Seenaa tanaatu waa hedduu irraa barannaaf. Mee laali mee yaqiina inni rabbi irra qabu laal. Muka kana baqeessee jidduu kaaye maallaqaa fi Waraqaa dabdaabbee gama isaa barreessee jidduu kaaye duba. Eeganaa immoo muka irraa cabse san itti gad cufe jaa Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Thumma ataa bihaa ilal bahr. Hundee gartee goggoyduu tana qabatee ta maallaqaa fi dabdaabbee keessa kaaye tana gama baharaa dhufe jaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Faqaala duba gama samii ol laalee je'e duba Allaahumma yaa Rabbi kiyya innaka ta'lamu atiin kun ni beekta yaa Allah gabrichi kee ka achi jiru sun guyyaa akkanaa maallaqa naa kennee haala gartee ani markaba dhabee baallama akkaan hin diigin ati ni beekta yaa Rabbi in kuntu tasallaftu fulaanan alfa diinaara فسألني كفيلا فقلت كفى بالله وكيلا فسألني شهيدا فقلت كفى بالله شهيدا guyyaa san yaa rabbi ni yaadatta ragaa kiyyaallee siin godhadhe kafiila kiyyallee yaa Allah si yaa rabbii kiyya siin godhadhe gurbaanis jaalate ati tahuudha faradiya bika gurbaanuu si jaalate ati si filate wa annii jahattu an ajida markaba anillee kunoo guyyaa baallamaa geenyaan markaba gartee doonii barbaacha dhufeetin barbaadee dhabe yaa rabbi na agarta isii sunuu gartee ab'atu ilayhi kanin gama isaa itti dhaqu dooniinin dhabe yaa rabbi innii yaa rabbii kiyya ani astawdi'ukahaa gartee amaanaa sitti kannadha amaanaa tana atummaan narraa gahi je'ee faramaa bihaa fil bahri bahara san keessatti darbe jaa nabiin alayhi salaatu wassalaam shuf yaqiina laalme muka hundee keessa kaayee maallaqaa fi dabdaabbii keessa barreessee fi baharatti darbe yaa rabbi astawdi'uka haa jedhe sitti dhiise jedhe anillee si jaaladhe innillee si jaalate har'a ati nurraa geessi yaa rabbi je'e duba hattaa walajat fil bahri ay hanqa gartee bahara san keessa gad lixxuu hundeen sun dhaabbateetuma laalee gizee baharri liqimse booda akkasitti thumma insarafa wahuwa fi dhaalika yaltamisu markaban yakhruju bihi ilaa baladihi gartee hin dhiifne eega gartee darbee yaa rabbi amaanaa tana narraa geessi je kara gandaa hin deebine ammallee doonuma biraatiin gama gartee namticha kanaa tarkaanfachuuf doonii barbaacha seene duba. Gurbaan gama kaanirraa immoo gama kaanirraa guyyaan baallamaa waan gaheef bakka dooniin gartee itti buutu bakki dooniileen gartee itti nama buuftu ni jiraami ganda gurbaatirra achi dhufee eegaa jira. Eega eega فخرج الرجل الذي كان أسلفه ينتظره la'allahu markaban qad jaa'a bimaalihi dooniin qabeenya kiyya qabattee dhiiroo maallaqa kiyya gurbaan naa fiduun dhabu jee taa'ee doonii eega duba hin agarre ni dhabee duba eeganaa qalbii cabee ifirraa kara gandaa gartee deebi'uu murate kam gurbaan maallaqa liqeesse sun eegee eegee gurbaa dhabnaan ifirraa hin gala jee kara gandaa deeme duba Osuma gartee deemuuf bahara xarafa kanarraa karas achi deemaa jiru fa'iidaa bilkhashabati allatii fiiha almaal qoraan tokko ka taa'u arge qoraan goggogaa tokko ka taa'u ka baharri tufe arge duba eegan gartee laffe'ee bahara xarafa dhufee gandatti usee deebi'urra jaartuma tiyyaaf gartee qoraan naaf haa ta'u je'ee fuudhee gartee hundee tanaan gale kara jaartii isaa Fa'akhadhahaa li'ahlihi haxaban akka qoraan godhataniif gandaaf gartee fuudhee gale hundee tana. Falammaa nasharahaa jee nabiin alayhi salaatu wassalaam qottoo fuudhee gaa jaartiif amma dhodhoosu seene akka gartee ilmaanii fi nyaatatti godhatan qoraan kana gartee fottoosutti seene jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Wajada almaala wassahiifa gartee barruu dabdaabbii borrooytee fi maallaqa keessatti arge duba gizee gartee dhoosu keessatti arge rifatee amma gizee ol fuudhee laalu ana ebaluu fi ebaluu guyyaa akkana akkanaa maallaqa sirraa liqeeffadhee gartee markaban dhabeeti yoo ergaan tun si geesse anaatu gama kee ergee maallaqa keenarraa tarakabadhuu jetti duba Akka bishaan humaa hin goone meekkaadhaan gartee marii keessa kaa'eef. Waa takka maallaqa jiraa isaa fudhatee gammadee gartee rabbi isaallee galatoonfatee ja'a duba. Gurbaan kaan immoo ka maallaqa gartee liqee liqeeffate sun doonii barbaacha irra jira ilaa amma. Eeganaa doonii gartee arkatee doonii biraatiin gama gama isaa dhufe toora gartee guyyaan dhumee makariibni dhiyaate kana dhufe duba gama gurbaa. ثم قدم الذي كان أسلفه فأتى ب1000 دينار. Ammallee diinaara 1000 qabatee itti ol seene duba. فقال والله يا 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 إبل وحي والله ما زلت جاهدا في طلب مركبة مركبا gartee ilaa ammaa doonuma takka ta yaabbadhuun barbaadu jira. Yaabuu yoo qalbii na cabtee jiraatte illee dhiifama naa godhii, gartee doonuman dhabee ilaa sa'aa tanaa wannin eegeef doonii barbaacha, akkasittiin sa'aa dhumaatiin doonii dhumaa harkadheetiin gama kee dhufe, hoodhu qarshii 1000 diinaara kee jeentu. فقال gurbaan ni jeen: هل كنت بعثت إلي بشيء؟ Kana dura gartee qarshii 1000 diinaara kiyya waan itti na argite ni qabdaayee jeen. If himuun feene egaa, akkana akkana godheetiin sii erge je'ee itti himuun feene, irraa callise duba. Eeganaa gurbaan ni gammachiiseen: aboo hoo qarshii 1000 kee kana teeffadhu, ka duraa gartee ati naa ergitee huna gahee jira. Akkana muka jidduutti gartee an muka fuudhee gangalee cabse, booda saxiifaa gartee dabdaabbee keessatti arge, maallaqni ati ergite sun na dhaqqabee jira, baga gammadde, hoo kanaan galee ganda keeti je'ee akkasitti ofirraa deebisee fi jaanabiin alayhi salaatu wassalaam. Yaa obboleessa kiyyaa, obboleetti ta'e, seenaa tana gartee bilaash hin kaafne sitti. Nabiinis bilaash nutti odeessine. Waniin amma sii hime kun sheeko sheekoo miti. Waniin amma sii hime nabii rabbiitu nuu hime. Hadiisa sahiiha Bukaarii keessatti jiru, Abbaa Hureyraa kan dhufe duba. Seenaa tanarraa duba maal baranna? Maal nuu himuu fedhiiti nabiin alayhi salaatu wasalaam? Tokkoffaa, tokkoffaa, أن من كان في عون أخيه كان الله في عونه. Namni obboleessa isaa rakkate gargaare, rabbiin gartee gargaarsa isaa keessatti jira jee nabiin alayhi salaatu wasalaam. Namni tokko gizee rakkate obboleessi kee itti ilaaltee itti seequrra, itti gammadurra, gartee itti dhiyaattee yoo liqii sirra barbaadillee liqeessitee fi kannuu santu irra caalaa jechuudha. Sagalee waan isin jedhu. Akka wal gargaaruu qabnu seenaa tanarraa barannaa jechuudha. Kan lammaffaadha. Dhuguma saniin edaa namni rabbirra of kaa'e, namni rabbitti irkate, كفى بالله وكيلا. Rabbiin irkoo namaa ta'uu, rabbiin gartee ragaa namaa ta'uu, rabbiin lakkaa bakka gabrichi gabrichi kaayate rabbiin jiraaf tuba. Laal, فما ظنكم برب العالمين. Rabbii kee maal yaaddame amma ati? Dhuguma saniin gaafa jabduun sitti dhufte mee ati qabdiidhaaf eenyu kannatti yoo siin jaan, Allah ni jennaanaaf ati. Rabbiin immoo dhuguma saniin nama gartee isatti ergate rabbiin hin ganu. Rabbiin nama hin ganu. Rabbiin irkoo gartee nama jalaa hin cinne. Rabbiin gaafa rakkoo nama harka si jalaan fudhanne tuba. Akka ilma namaati miti. Tanaaf rabbii keetirratti irkadhu. أليس الله بكاف عبده. Rabbiin gabrichaaf gahaa hin taane hijaabar, rabbumaa jaabar. Gabrichaaf gahaa hin taane gahaadhaa jechuu bar. Rabbiin ati yoo irkuuf isa qabatte, والله الذي لا إله غيره, bakka hundatti si wajjin jiraataa jechuudha. Kan sadaffaadhaa wanni seenaa tanarraa barru, edaa addunyaan tun hundinuu, samiin, dacheen, urjiin, baharri, bishaan, ilmaan namaa, beeyladaan kun hundinuu edaa gartee uumaa rabbii tokko ha rabbiif ajajamu jechuudha. Ati rabbiif gaafa bulte, ati rabbiif gaafa qaalii goote, rabbii gaafa irkoo godhatte, rabbiif gaafa tolte, rabbiin gaafa si jaalate, lakkaa bishaantu sii ajajama, lakkaa mukaatu sii ajajama, lakkaa dachii tanaa sii ajajamaa jechuu, لأنه isiinuu ta rabbiiti. Baharri silaa waa nyaata malee waa namaa geessa. ولكن gaafa ati rabbii kee wajji hariiroo tolchite, baharrinuu sii ajajamaa jechuudha. Kanaaf bara namni gartee keessa isaa bareeche, rabbiin gubbaa isaa bareecha. Namni hariiroo isaa fi rabbii jidduu jirtu tolfate, rabbiin hariiroo sii fi mush ilma namaa, sii fi aalama guutuu hariiroo siin jidduu jirtu rabbiin tolchaa jechuudha. Sii fi bishaan, sii fi qilleensi, sii fi dachiin, sii fi samiin, hattaa gartee beeyladaan rabbii Baga nu keessa jiraatte siin ja'an duba sababa keetiin gartee Rabbiinuu rahmata nu godhe siin jechuu mala jechuudha. Tanaaf edaa khalqiin wanni addunyaa tanarratti agarru kun hundinuu ajaja Rabbiitiin bobba'ee galaa wanni ijoollee seenaa tanarraa ni baranna. Akkasuma gartee seenaa tanarraa wanni nuti akkaan barannu obboleeyyan kiyya ahammiyyati deen liqiin amantii islaamaa keessatti ulfaattuu akka taate liqiin akka ulfaattuu taate amriin isii seenaa bareedduu tanarraa baranna. Warra waan dhagaheef fayyadamu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa anaa fi isinillee nu haa taasisu. Kutaa itti aanu keessatti akkanuma seenaa ergamaan Rabbii nuuf hime kaafne waa hedduu irraa baranna. Immoo kutaa tana gartee goolabbii godhuudhaaf gartee ahammiyyati deen liqiin amantii islaamaa keessatti maal akka fakkaatu kutaa itti aanu keessatti gartee kan wajji laallu taha. Viidiyoo kana obboleeyyan keessaniif share godhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.